Haleluuyaa. Yookiin du'aa miti yookiin jiraa miti nama gattee kan dhufte manatti mana qorichaatti. Eessarta dafii kottu nannaqa dhaqeen kadhachiisaaf jettee kan dhiiftee dhufte as keerta. Yeroon kee akkas jalaan dabarre dafii kottu. Nan qaqqabadhaa laa jechaa jirta balbala dura jirta baarrii jalattan si arga karaa alaatiin. Iyyaa kottu tuu mana reeffaa lixin dabarsaa. Abbaan manaa kee argaa jira amma abbaan manaa kee duudhaaf jedha al lama baqaffachuudhaaf jedha. Dhugaadha. Amma baqaffachuudhaaf jedha si'a lama. Achitti gattee dhufte amma. Dhugaadha nama dhugaadha. Yoo du'es yoo jiraates mee qoy dhaqeen kadhachiisaafi jette. Akimiin immoo akkas jedhan isa miilanaa yoo tole fayya. Inni ammaa xirixaaree qaba siin jedhani. Akka jedha Waaqayyo harki ittiin bu'u dhaqeen gidduu galanaan jedha. Carqiin arga carqii erbee yookiin soyyaa waan namni uffatu nama baatee dhufeen arga. Surree abbaa warraa keetiiti. Mana reeffaatti gashuuf jedhu amma. Yaa yaa. Eeyyee. Mana reeffaaf gashaa funyaan keessa jira waatu. Na sobee. Eeyyee. Innaa baay'ee rakkina keessa jirti. Ati immoo surree jala hattee fiddee dhufte. Amma mana reeffaa gashuudhaaf kafanaa jiru. Funyaan isaa irraa hiikuuf jedhu akka isheen jettu dhaqeen hafuuratti galchaa. Yebabababaloriyaasiya. Ameen jedhaa. Haleluuyaa. Fuudhii ba'i siin jedhan. Innaan ati immoo diddee dhiftee fi dhuftee dhufte. Eeyyan dhumeera kan isaa galii jirani funyaan keessa fudhachaa jira gilgul. Amma gaafa gadi baatu abbaan manaa kee si waama. Ameen. Sagalee kee baasii ta'eeraa jedhii kaata. Fudhu gali. Kottu. Ol fudhadhu. Ol kaasi. Mucaa keetu wattaaddara deeme. Erga inni gaafa deeme kan halkan uffattee bulta. Tiichertii isaa ukoo kee kaa'attee gabaa dhatta. Ukoo kee kaa'attee waldaa dhatta. Halkan fuutee fuunfachaa bulta. Sii dawwaluu dide amma. Sagalee isaa dhabde. Dawwal. Waa inni ta'e wal dhaalte. Guyyaa 15 asitti fuudhee manatti gala jedha Yesuus. Yesuus jedha iyyaati. የሰማ ሰው ብቻ ኢየሱስ ይባ። ሪፌሪ ባቱ ሪፌር ወረቀተ ሪፌሪ ባቴ kan dhufte አላቱ ፔካል ቤሊ ቪዶ ሰምፋትራጃን ጂላኪቮላ ፓናማ ማራቲ ጃናማ ግላዲያስ ቬቶሲ ፔካጃላ ቪያሪያን keessi kee nagaa argata. Waan masaa wallaalte keessa keessi jeeqama maaltu ta'a jettaa maaltu ga'e jettaa keessi kee yeroo kana kaasee nagaa argateera. Eessaa dhufte amma? Ee wajjin jirtaa? Haadha manaa koo wajjin. Meerri haati manaa kee? Iddoo dhabdee diida jirti. Ee maqaan ishee? Asteer. Asteer kottu lafa jirtu. Haa ta'u maqaan kee? Olaanii. Dhufaa jirti argitanii? Ee wajjin jirtaa? Nafaana hin jiru kan nafaana jiru Yesuus duwwaa. Garaa kee keessa waatu jira. Isa baqaffattee baafatta. Qoricha bitadhuu kottuu siin jedhani. Waan hiyyeessaa abbaan kee Yesuus har'a si keessaa gad naqeera. Eessaa dhufte? Ati dhukkubni kee akka addunyaatti qoricha hin qabu. Eeyyee dhiiga kee keessatti kaanserii arga. Sirrii moo sirrii miti? Sirriidha. Hoolata irraa baatee dhufte. Sirriidha. Eeyyee. Innaa baay'ee rakkina hamaa keessatti qabeenyaa qabdu fixxeetta. Waan qabdu fixxeetta. Dhugaadha dhugaadha. Hiriyaan akka jeelaa jirtaam. Irdaataatti galtee jirtaam. Dhugaadha. Lammata irdaataa nyaattu. Dhiiga keetti dhiiga isaa dabala Yesuus. Natsaa! Eewwaati. Kottu masakkari. Dhugaa ba'i kottu. Ulfi kee ji'a meeqa? Ji'a 9 fixeera. Ji'a 9ffaa fixee ta'ee amma si baqaqsanii mana qorichaatti. Yaa? Ani waldaa deemu malee. Diddee dhufteeyyee mucaan garaa kee keessaa baasanii gatuudhaaf. Ji'a 9ffaa keessa jirtaan ji'a 9tti mucaan garaatti du'e. Hinkoo jettee diddeeti. Dhaqee waa dhagaa jette. Amma isaan du'aa jedhanii gaafa si waaman amma inni ta'a mucaan fayyee eega. Hinjiruu lillaachi shamaan. Asteer Finfinnee irraa dhuftanii? Eeyyee. Abbaan manaa kee isa dhumaa hakim biraa fudhateera. Eeyyee. Dhukkuba sanatu sitti hima. Eeyyee. Dhukkuba mataati. Eeyyee. Sirriidha. Sirrii. የመጨረሻ jedhanii qoricha kennaniif. Eeyyee. Kana caalaa hin beeknu jedhan. Eeyyee. Yoo fayyitees yoo duutes kanas si gahaa jedhan. Eeyyee. Sirriidha namicho. Eeyyee no kunoo kunoo akkasuma na jedhan kana caalaa yoo ciisii ji'a tokkoof ciisii yaalamii isa dhumaa na jedhani. Kana booda ani nan bahe baqaan ciisu jedhe. Iftee dhugaa baata. Eeyyee no. Hin dhoksitu. Hin dhosku maaf hin dhosku. Afayyu. የመጨረሻ መድኃኒት ይዞ መጥቷል። የመጨረሻ ከዚህ በኋላ የለም። ጭንቅላቱ ላይ ችግር አለ። የመጨረሻ መድኃኒት ነው። የመጨረሻ ማለት ከዚህ በኋላ ሞት ማለት ነው። ከዚህ በኋላ ህይወት ነው እንጂ ሞት የለም። ካይለባ ፖሮሳ ክላጂአስ ቀቢ ከዚህ በኋላ ልጅን ታሳድጋለህ፣ በህይወት ትኖራለህ፣ ገና ልጆች ትወልዳለህ። Baay'een gadda. Eessaa dhufte? Diiskii kee tarsaaf. Yaa? Diiskiin kee baqaffamuudhaaf jedha. Gaafa baqaffamu waggaa tokko ol kiraanchiidhaan deemtaa. Waggaa kana of jibbitaa du'a barbaaddee dhabda. Abbaan keenya si waamee har'a. Ol waaqarraa harki. Akkamittiin seente gola keenya keessa na raajeffachiise gooftaa koo waa'eensa. Afurri Waaqayyoo kan kee miti situ dhale miti hanollaati. Anshee miti naan jedha waan. Yoo du'e yoo adu'u malee ani hin naqu itti haati. Yaa? Hin naqu adu'u. Mucaan koo adu'u malee ani waldaa hin naqu. Mucaan kun immoo hunduu fayyee paasterii ta'a. Afayyumaa adu. Guyyaa har'aa kaasee mucichi zarmaan zarii isaa qayyaruuf kaanserii itti fayyee paasterii ta'eera. Harma keessi dhukkubaa wayyoo utuun si kadhee baay'ee gaariidha. Dubartii gadameessi kee faa gad ba'ee jiru utuun si kadhee baay'ee gaariidha. Gadameessa kee keessaa waan diimaatu gadi ba'ee jira. Yesuusee mama maaltu si dhukkubaa? Si nyaatu? Akka madaa sin gubuu? Naannoo ijoolleen modhosee dhosee mataan inni keessaa ol ba'uuf isaadhee ijoolleen guddisaa ijoolleen dhosaa. Ijoolleen keessa jiru. Kunoo as jirti annan bidolloodhaan dhufe. Kottu. Caakoo bira. Ittiin himne takka. Naannoo fadhaa harmicha waanuma mallee natti babaay'ataan harmicha tumannoosu tumannoosu erga isee bira dhufee immoo bakka oluma na baay'ee na ciniina yeroo naqee ciisu naa wayya mataa keessa na dhangalaa'a. Akka waan madaa hoyyaa keetti qabatu fakkaata. Qoy qoy. Amma yeroo si dhukkuba harkaan si qaba. Madaan isaa si dhukkuba. Argitee taate. Akka harmeen kee harka harma dhukkubu nageenyaati. Na dhoksiti dhukkuba garuu nga qabatti na dhoksiti garuu natti muumu xiqqoo xiqqoo na dhukkuba naan jettu. Damdoloo haa dhufte. Eechi dhufte. Na nyaatas hin jettu. Nama daayiras hin jettu. Hin jettu garuu baqa mucaan naqamtee qaqqabatte na dhoksiti. Hin cannaqamtee kaanserii keera. Har'a utuutti ilaaltu madaan isaatti bada. Yoomin jedhe amman. Yoo madaa kanatti baafte Harma diimaa gootee gadi hin dhiiftu ta'e. Qusuliin tokko iyyuutti jiraannaan abiyyee sitti madheeraan. Dhiiga Yesuusiin foon itti biqisheera. Kaloorra saatilaadiyaas. Amma jedhee amma ta'uusaa hin amantaa. Kan ishee asii fayyinaan jireenya nama 50tu fayya. Ishi. Kunootti mini intalli ishee jirti. Ol kaa'amaa jira. Ol kaa'a. Amma argita mini? Kottu. Irraa ol fuudhu. Ciao.